Hin dubbadhallee yoo jedhu akkatti dubbadhu wallaale. Cadhisuuf rakkoo ati irra jirtu kanattu nama hin cadhisiisne. Dubbachuuf si'i tanatu duudaa akka dhagaa kanaa namarraa hin fudhattu. Kanaaf homaa si godhu wallaale. Jechuuf kanallee waan si godhantu akkana dhagaa si godhe malee akka ati yaani dhalootaan dhagaa hin taane ni beeka jechaadha. Sii kanaa tana ammoo si hubadha. Kana amma caaltu waan takkatti anumaaf jecha akka gootu. Hajji akka hin jaalanne beekta. Sheeyxaanticha san akka hin jaalanne hin beekta atillee. Akka sima wajjin dhaabadhu malee isaan wajjin hin dhaabanne hin beekta atillee. Nan beeka. Anumaaf jedhi amma. Daa'ima teetiifillee jedhi siin hin jedhu. Hajjiifillee jedhi siin hin jedhu. Anumaaf jedhi hajjitti araarami. Hajjitti araarami. Anumaaf jedhiti. Akkanallee hin laalin garanallee hin laalin. Tole naan jedhi itti bilbila ni dhufa. Anu yoo danda'e dhiifama akka si gaafatu godha. Yoo dhiifama si gaafachuu dide miila jala jiddee hajjitti akka araaramtu si gaafata. Miila jalatti jigee hajjitti araarama. Leesh miila jalatti jigee hajjitti araarama. Hajjichi araaramuun lanuun fudjeessu dhumarra naa wayya. Leesh hajjitti araaramni naan jetta har'a waa sii kennama. Moo wayin si tuqe sillee. Caaltuu mee amma waan ana siin dura sharrii si yaada natti. Natti yaadu nama. Kalaas amma sharrii si yaadeemi. Sharri ma'an si yaade tana liqimsiiti. Tole naan jedhi mi'adha. Otuman du'eeyyu abadan hajjitti na araarama. Mee rabbi abdiin sharrii si yaada moo yaadu jedhe. Yaadde illee Natti yaaduu himi kan baatte illee sharri wallahi na oo tana natti na an araarama sharrii si yaada moo yaadu. Yaadu akka yaadne nan Kalaas beeka. yaaduu mire Eh. hadha jechi kiyya kun sharrii si fakkaatee mire sharri makana Shirri illee natti hin fakkaanne ani namichuma kanatti araaramuu hin fedhu re. Anumaaf jedhi rabbi. Laa otuman du'e illee namicha kanatti du'uudhuma irra naa wayyaadha. An waa si hima caaltu. Daa'ima tantee hogguu gurbaan hattichi zaalimni abbaan beeraa sun jechaadha fuudhee olii gadi hin deemeeti daa'ima sanillee jaalateetii miti beeki tokkoffaa ittiin si azzabuuf Nan lammaffaa beeka. lammaffaa immoo yoo siisee gaafa waan haraqee dhabe gurgurachuuf deema. Daa'ima kana geetti daa'ima amma of dandeettee nyaata malee waan biraa isiin namarraa hin barbaadu jechuudha ammaan tanatti jechuudha. Tana namni akka fedhetti fudhata jechuudha. Kanaaf zaalimticha kanarraa fagaadhuuti. Fagaadhu jedha itti araaramii daa'ima tantee harkaa fudhadhu. Ani harkaa homaan fudhadha. Akkas malee Akkan malli- barbaadu ta'ee homaan harkaa fudhadha garuu itti Yaa akki caaltu na dhageeffadhu akkas malee malli hin jiru amma dhageeffadhu akka ati qabu. Isa si ergee kan hammate Ishi waa sii mume maal naa himta? jeedala ta'e rabbii jedhiiti. Laa ani itti naraaramu tan du'eeyyu. Rabbii jedhii. Daa'imnitti mata achitti hafa malee Dhageeffadhu naraaramu. dura nama ta'aa turteemi. Ammallee Namummaan namumaa kan maarree. kee wayi bakkaan si ga'ee boolla si kaa'e malee. Ammallee namumaa. Amma jeedala ta'ii sin jedhaa bara. Nama urga waggaa meeqaatii nama taate namummaan kan kee boolla si kaa'e malee bakka wayiitu sin geenne. Jeedala ta'i qaruutee ta'i. Ani qaruutee dhuman ofiin jedha. Gowwaan akka keetii addunyaa kanarratti hin jiru. Haa ta'u bagan gowwoome. Akkuma gowwoometti jiraadha. Lakki caaltu. Dhugaa. Daa'ima tante fudhadhu lakki caaltu. Nan fudhadha fudhachuu. Ishii walii araaram. Hin araaramu. Fudhachuu nan fudhadha garuu hin Fudhachuu araaramu. maal fudhatta isatti ahaa isa si kenna amma haa birriin birriin irraa fudhachuu beektaami hoodhu siin jedhee si fidee birrii sirraa fudhatee gad deebee mana fincaaniyaatti seenaa mo'atti fudhatee kutaa. Tole jedhii qaroomii itti araaramii yoo itti araaramte daa'ima ofii yaada fisaa fidaa mire meeshaa qorqoorroo carqii kanneen guutuu akkanuma gadhiistee lubbuu tanteetiif lubbuu daa'ima tanteetii fudhattee biyya kanaaf baata. Birrii gimmaasha anuu sii kenna. Otoo otoo Anuu sii kennaa siin jedhaa bara. leesh naa Hin qabuu miti kenna. yaafuu namsi xiyyaafuu birrii hin qabuu mi. Garuu uffata kiyyallee gurgurannaan fuudhee sii kenna. Laa uffata kee illee gurgurachuu hin barbaadu ani. Namicha kanatti illee araaramuu hin barbaadu. Basachumaa achi daa'ima kiyya nan fudhadha akkam fudhadhutti. Akkamiin fudhatta? Nan fudhadha. Akkamiin fudhatta? Gizee dhiyoo keessatti yoo rabbi jedhe nan fudhadha. Akkamiin fudhatta? Akka hundumatti. Na jechuun na hin Laa sitti ni Maal mul'isa. anamma jechuun maaltu mana cinqaree ani maal maalumatu cubbuu kana na agarsiise jecha afsiise waa'een kan kelleen dubbadhu dheeraa cubbuu kana maaltu na agarsiise Ani jecha isatti araaramuu irramu. Achumatti haftu daa'imti nurra naa wayya. Rabbi miila sitti qaba. Laa laa. Ila Laa dhageeffadhu. dhuga rabbi abdi. Laa. Silaa osoo akka kiyyaati. Eega didde yaada kiyya. Na dhageeffadhu yaadni kiyya maali? Sobdee itti araaramtee daa'ima tan ta'e fudhattee tamaam osoo inni dii jedhee ciisu yookaan isaa karambullaa taphachuuf deemu qumaara taphachuuf hin deemaa miree sa'aatii inni deemu sana makiinaallee sii qopheesseera. Laa naan qopheessinis. Manni dhugamaan si godheera gurbaan amma reefni mul'ataara yaakii wanni Ee si anu nan godhan. beeka akka inni waan natti godhe nan beeka. Eega ka beektu taate daa'ima tantee fudhattee baata itti Hin araaramu. araaramu kaa daa'ima fudhachuu nan fudhadhaa itti hin araaramu. Haga yoomi daa'imti? Mana kanatti hin deebi'u kaa ajjiin otoo hin du'eeyyu. Otuma hin du'e naan deebi'u asitti. Amma edana hoo deebi'e hoo? Hin deebi'u abada. Ishi yoo edana deebi'e maal jettee fuula kiyya fuudhaa batta? Hin deebi'uun siin jedhe. Maaf Amma hin yoo deebi'u? deebi'e hoo maal Maaf hin deebisan? Jazbaan sareen kun barbirri illee argate daa'ima ta'eeti asiiran bituun deemee qumaaratti hin nyaata. Nan beeka sas. Waan hundayyuu nan beeka. Akka inni waan tokko hin gooneef nan beeka. Uffata guyyaa sii fuudhan akka ishiin jirtu illee nan beeka. Waan hundayyuu nan beeka waan inni godhaa jirtu. Akka jaartiin isaa mataa keessa dhooftu illee nan beeka waan hundayyuu. Kanaafuu obsuu mana wayii obsee Jaartiin isaa tan fuudheera malee. Maa guyyaa akka carqii jijjiirrataan oolu. Maal fuudhe dhalaa akkanumaa wanti taphata malee jaartiitii jedha kijibaa dhalaa biraa akkanumaa itti taphata maanni kan hidhatee jira. Waraqaa si mul'ise moo dhalaa isaa waliin deemtu Jaartii isaati jettiree maal beekaree Kijib. guyyaa tokko as fidee jaartii isaati an jaartii isaati baay'ee mana kiyyaa jennaan hin bahu bakka inni nageessan dhaqaa jecha Assalaamu wajjin alaikum deemaa. warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hortee keenya hundi keessanuu baga nagaan nuu jiraattan. Kabajamtoota hortee keenya dachaanee dhufnee jirra. Baga nagaan nuu jiraattan isiniin jenna. Kabajamtoota hortee keenya guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Waan ani yaadne tokkotti nu mudate kabajamtoota hortee keenya waa'ee maa caaltuuf hajjii kanarratti dhugaa dubbachuudhaaf hadhachaadha. Waan addaatittu. Na qunnamee nama wayiititu nama anallee beeku hajjiillee beeku. Tu nama wayiititu akkasitti kabajamtoota hortee keenya karaa irratti na argee harkuma na qabateeti wajjin deemnu malee bakka wayii si geessu malee naan jedhe. Nama kana nama beeku garuu nama sharrii nama yaaduu mitillee amaneetu waan faana deeme dhugaa dubbachuudhaaf. Akkasii harka na qabatee fuudhee bakka hajjiin jiru na geesse jechaadha. Bakka hajjiin jiru na geessee na agarsiise jechaadha. Yeroo na agarsiisu dhugaa dubbachuuf amanuu dadhabe jechaadha. Daa'ima qabatee qoshaashaa keessa ciisaa jechuudha. Qoshaashaa bakka qoshaashaa itti darban. Jedhama malee kun bakka ilmi namaa ciisu miti dhugaa dubbachuudhaaf. Bakka kana isaa ciisu isaa akkasitti rafu daa'ima waliin isaa akkasi rafu na agarsiise namtichi. Na agarsiisee maal fayyaa qabdanii gandi nagaa miti nama gurbaa kana hidhutu hin jirre moo maali naan jedhee mucaan akkasitti anillee waan takka waan dubbadhu wallaalee saalfadhee kabajamtoota hortii keenya gurbaallee laalee daa'imallee hin dubbisne mucaallee waan takka rafanii ani miree qaxxireetumaan birumaa deeme. Ittillee bilbilee bakka kanatti waamee waa gaafadha ittillee bilbilee na jalaa kaasuu dide. Bakka sanitti ammoo ni rifatallee yoo bakka sani anillee isa arganii rifatallee jedheeti yaani kaasuullee ol jechisiiseellee gaafachuullee hin rifadhe xiyyaafuu jechaadha. Amma kabajamtoota hortii keenya bakka kanatti kaameraa kaa'adhe isinuu nama hin dhageettu yoo ka dhageettu taate. Jette haa jedhanii na bookee na koobaa jette bookee waan jedhaniif jecha kabajamtoota hortii keenya. Bakka kana kaameraa kiyya kaa'adhe caaltuudhaan hanguma daa'ima kan kee irraa fudhattee biyya kana ija lamaan qabattee baddutti mucaa kanaa waan inni siin jedhe guutuu tole jedhiitii itti araarami jedhaanii waan isin naan jettu mee waliin laallana hordofaadha. Kabajamtoota hortee keenya an garuu bakka kanatti hajjii irraa fagaachuu yoo feete isin shaaxira yookaan qaruutee ta'uu qabdi jechaadha. Yoo shaaxira hin taane akka jeedalti simbira gubbaa akka jeedalaa san taate jechaadha. Yookaan muka koreessitti si'iif ilmoolee tanteellee guutuu gadi fixa yookaan ilmoo tantee takkatti gannaa darbennaan simbirti ilmoo takkatti gad darbaa turte jechaadha. Waan jeedalti muka kortu seete akkasitti gowwoomataa jirti caaltuun. Kanaaf gowwummaa kana dhiisiitii itti araaramii tole jedhiitii yoo inni mana kana gale meeshaa kanneen qorqoorroo kanneen guutuu dhiisiifiiti ilmaan tantee fudhadhuutii biyya kanaa bade ammoo birriyyuu sii kenna jedhaani waan isin naan jettu laallaa haga sagantaa kootii na hordofaa isin jedha garuu an wanni sodaadhu. An akkas jedhee tole jettee itti araaramtee hoo gana rakkoo irra isii waan buusu taate abdii walii araarsee akkanaan hin jenne isinillee garanumaa isin gaafadha isin jedha hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isin jedha. Caaltu. Abdii akkam? Hayi turte kaasaalee kaa biratti barachi seenuuf ta'ee ka'ee. Maal seenirra? Laa gana waa wayii hasaartan na fakkaatee tumaan Asan dubartii dhumatu. Garuu dhiifama naa godhi ishee. Mana kan kee bakka ati hin jirre seenuu kiyyaaf. Adi rakkoon qabu maanuma seeni siin jedheen. Laa adi adi. Rakkoon qabu. Akkamati? Sirra galata rabbi. Akkam daa'ima ta'e yaadni illee sana fakkaata. Akkamitti yaaduu dhiisa? Laa yaaddaaree waan yaaddu natti hin fakkaatu. Haati akkamitti daa'ima ofii yaaduu dhiisti? Dhugama daa'imti sun teeti moo guddifatte dhugamatti? Leesh Teeti moo guddifatte? maal naan daawwatee sin jirtu? Anaan inni jiraa wayi eebjuu na fakkaate yaani dhugamaan deetteerti moo waan jedhu waatu na keessa dhudhufa. An kalaas namarraa fuudhee guddifadhe erga akkas ta'e. La dhugumatti ka? Erga shakkite namarraa fuudhee guddifadhe. La jechuun shakkii biraa osoo hin taane eebjuu natti ta'e maaliif gatii ati sii kafalaartutu gatii haadhaa natti hin fakkaanne. Kana eenyutu sitti fakkaate ree? La gatii jecha noormaanii bakka akka namni inni kun gara nyaatteef nama godhu tokko argitee waan akkasii na fakkaate malee waan biraatii miti. Leesh akkamiin akkam akkan ta'u feetee yooti. Amma hundaafuu caaltu dhiifama illee naa godhu akka mucayyoo tan teessan atillee deettillee ni beeka. Garuu waan nama hin galchine keessa illee akka tiisisaa xullub namni jedhee bu'e ana. Bu'aa jirullee ana jechaadha. Waan keen dubbadhu jedhee waan kan kee urga dhiisee tureerallee. Ni beektama sii waan kan anaa waan kee dubbatu argatee Nan beekta. beekaa dhalees naam taree. Maaliifi bakkisuuf batti cadhisuuf dhaltii mana saree dhaltee naa himaa jedhe namichi jedhan. Ayoo. Akkuma sana nama hin cadhisallee yoo jedhu akkatti cadhisu wallaale. Hin dubbadhallee yoo jedhu akkatti dubbadhu wallaale. Cadhisuuf rakkoo ati irra jirtu kanattu nama hin cadhisiisne. Dubbachuuf si'i tanatu duudaa akka dhagaa kanaa namarraan fudhatte. Kanaaf homaa si godhu wallaale. Jechuuf kanallee waan si godhantu akkana dhagaa si godhe malee akka ati yaani dhalootaan dhagaa hin taane ni beeka jechaadha. Sii kanaa tana, tana ammoo si hubadha. Kana amma caaltu waan takkatti anumaaf jecha akka gootu. Hajji akka hin jaalanne beekta. Sheeyxaanticha san akka hin jaalanne hin beektatillee. Akka sima wajjin dhaabadhu malee isaan wajjin hin dhaabanne hin beektatillee. Ee nan beeka. Anumaaf jedhi amma. Daa'ima teetiifillee jedhi siin hin jedhu. Hajjiifillee jedhi siin hin jedhu. Anumaaf jedhi hajjitti araarami. Hajjiitti araarami. Anumaaf jedhiti. Akkanallee hin laalin garanallee hin laalin. Tole naan jedhi itti bilbila ni dhufa. Anu yoo danda'e dhiifama akka si gaafatu hin godha. Yoo dhiifama si gaafachuu dide miila jala jiddee hajjitti akka araaramtu si gaafadha. Miila jalatti jigee hajjiitti araarama. Leesh miila jalatti jigee hajjiitti araarama. Hajjiitti araaramuun lanoon fudjeessu dhumarra naa wayya. Leesh hajjiitti araaramnaan jette har'a waa sii kennama. Moo wayin si tuqe sillee. Caaltuu mee amma waan ana siin dura sharrii si yaada natti. Natti yaadu nama. Kalaas amma sharrii si yaadeemi. Sharri ma an si yaade tana liqimsiiti. Tole naan jedhi mi'a. Otuman du'eeyyu abadan hajjiitti na araarama. Mee rabbi abdiin sharrii si yaada moo yaadu jedhe. Yaadde illee Natti yaaduu himi kana. baatte illee Sharri wallahi oo tana natti an sharrii si yaada moo yaadu. Yaadu akka yaadne nan Kalaas beeka. yaaduu mire Eh. hadha jechi kiyya kun sharrii si fakkaatee mire sharri makana Shirri illee natti hin fakkaanne ani namichuma kanatti araaramuun fedhu re. Anumaaf jedhi rabbi. Laa otuman du'ellee namicha kanatti du'uudhuma irra naa wayyaadha. An waa si hima caaltu. Daa'ima tantee hogguu gurbaan hattichi zaalimni abbaan beeraa sun jechaadha fuudhee olii gadi hin deemeeti daa'ima sanillee jaalateetii miti beeki tokkoffaa ittiin si azzabuuf Nan beeka. lammaffaa immoo yoo siisee gaafa waan haraqee dhabe gurgurachuuf deema. Daa'ima kana geetti daa'ima amma of dandeettee nyaata malee waan biraa isiin namarraa hin barbaadu jechuudha ammaan tanatti jechuudha. Tana namni akka fedhetti fudhata jechuudha. Kanaaf zaalimticha kanarraa fagaadhuuti. Fagaadhu jedha itti araaramii daa'ima tantee harkaa fudhadhu. Ani harkaa homaan fudhadha. Akkas malee Akkan malli- barbaadu ta'ee homaan harkaa fudhadha garuu itti Yaa akki caaltu na dhageeffadhu akkas malee malli hin jiru amma dhageeffadhu akka ati qabu. Isa si ergee kan hammate. Ishi waa sii muume Maal naa himta? jeedala ta'e rabbii jedhiiti. Laa anatti hin araaramu tan du'eeyyu. Rabbii jedhiiti. Daa'imnitti mata achitti hafa malee hin Dhageeffadhu araaramu. dura nama ta'aa turteemi. Ammallee namumaa Namummaan kan maarree. kee wayi bakkaan si ga'ee boolla si kaa'e malee. Ammallee namumaa. Amma jeedala ta'ii sin jedhaa bara. Nama urga waggaa meeqaatii nama taate namummaan kan kee boolla si kaa'e malee bakka wayiitu sin geenne. Jeedala ta'i qaruutee ta'i. Ani qaruutee dhuman ofiin jedha. Gowwaan akka keetii addunyaa kanarratti hin jiru. Haa ta'u bagan gowwoome. Akkuma gowwoometti jiraadha. Lakki caaltu. Dhugaa. Daa'ima tante fudhadhu lakki caaltu. Nan fudhadha fudhachuu. Ishii walii araaram. Hin araaramu. Fudhachuu nan fudhadha garuu hin Fudhachuu araaramu. maal fudhatta isatti ahaa isa si kenna amma haa birriin birriin irraa fudhachuu beektaami hoodhu siin jedhee si fidee birrii sirraa fudhatee gad deebee mana fincaaniyaatti seennaan mo'atti fudhatee kutaan. Eenyuun sobde? Amma kutuun hin dhiise. Ishii waa mala si Anis akkuma inni natti malutti mala amma. dhageeffadhu sitti maal tole jedhii itti araarame. Inumaayyuu barumaan siin jedhe ilma dubbii ilma namaa kana mee dhageeffadhu. An jaldeettii ta'ii siin jennaan laa nama ta'aa naan jettee. Eeganitti dhagaye qaroomisiin jechuudha. Jaldeetti jechaan luka afuriin deemechaa miti. Na dhagaa hartaami? Caaltu tole jedhii qaroomii itti araaramii yoo itti araaramte daa'ima ofii yaada fisaa fidaa mire meeshaa qorqoorroo carqii kanneen guutuu akkanuma gadhiistee lubbuu tanteetiif lubbuu daa'ima tanteetii fudhattee biyya kanaaf baata. Birrii gimmaasha anuu sii kenna. Otoo otoo Anuu sii kennaa siin jedhaa bara. leesh naa Hin qabuu miti yaafuu namsi xiyyaafuu birrii hin qabuu miti. Garuu uffata kiyyallee gurgurannaan fuudhee sii kenna. Laa uffata kee illee gurgurachuun barbaadu ani. Namicha kanatti illee araaramuun barbaadu. Basachuma achi daa'ima kiyya nan fudhadha akkam fudhadhutti. Akkamiin fudhatta? Nan fudhadha. Akkamiin fudhatta? Gizee dhiyoo keessatti yoo rabbi jedhe nan fudhadha. Akkamiin fudhatta? Akka hundumatti. Na jechuun na hin qabu. Laa sitti Maal anamma jechuun maaltu mana cinqaree ani maal maalumatu cubbuu kana na agarsiise jecha absiise waa'een kan kelleen dubbadhu dheeraa cubbuu kana maaltu na agarsiise Ani jecha isatti araaramuu ramu. Achumatti haftu daa'imti nurra naa wayya. Rabbi miila sitti qaba. Laa laa. Laa dhuga rabbi abdi. Laa. Mee Hin dhageeffadhu. fedhu ani. Ani sitti araaramuu hin fedhu ka. Dhageeffadhu Hin fedhuun wayii. siin jedhe hin fedhu kalaas. Sobdee daa'ima kan kee irraa fudhattee Hin baataa. fudhadhuun siin jedhe. Hin araaramu kaasattan. Araara isaan fedhu ani. Ila anamma waan fedhu sitti himu silaa osoo akka kiyyaati. Eega didde yaada kiyya. Na dhageeffadhu yaadni kiyya maali? Sobdee itti araaramtee daa'ima san ta'e fudhattee tamaam osoo inni dii jedhee ciisu yookaan isaa karambullaa taphachuuf deemu qumaara taphachuuf hin deemaa baree sa'aatii inni deemu sana makiinaallee sii qopheesseera. Laa naan qopheessinis. Manni dhugamaan si godheera gurbaan amma reefni mul'ataara yaakii wanni Ee si anu nan godhan. beeka akka inni waan ati godhe nan beeka. Eega kabeeddu taate daa'ima tantee fudhattee baata itti Hin araaramte. araaramu kaa daa'ima fudhachuu nan fudhadhaa itti hin araaramu. Haga yoomi daa'imti? Mana kanatti hin deebi'u kaajin otoo hin du'eeyyu. Otuma hin du'e naan hin deebi'u asitti. Amma edana hoo deebi'e hoo? Hin deebi'u abada. Ishii hoo edana deebi'e maal jettee fuula kiyya fuudhaa batta? Hin deebi'uun siin jedhe. Maaf Amma hin yoo deebi'u? deebi'e hoo maal Maaf jettee hin deebisaan siin jedhe abdi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Rabbi akka mucayyoo tana goote nama hundaaf godhi yaa Rabbi. Ee nama hundaa akkas hin godhe inni suma du'aa godhe kalaas. Amma kanumaa dhuftee? Garaa nu gubatee maal kanaa dhuftee akka kana Kanumaa caalu humnaan ka'e deemi kalaas. maa wanni deemu? Kalaas ka'e deemi irra na aarsite atu kan wanni ta'e irra kan dura aaree jiru irratti na aarsaa jirta. Kalaaf kanaaf Anqaroomii araaramii nagaa waliin jiraadhu siin hin jenneeti. Hin araaramuu siin jechuun jiru abdii na dhiisi Bara kaate. araaramiiti daa'ima tantee deebisuu barbaadeeti an daa'ima tanteeti garaa na Laa daa'ima illee hin deebisu akkasuma yoo na araarame akkuma durii sana ba'aan irratti ta'uuf malee Ban namichi kun jazbaan sareen kun barbirri illee argate daa'ima teeti asiiran bituuni deemee qumaaratti hin nyaata. nan beeka sas waan hundayyuu nan beeka. Akka inni waan tokko hin gooneef nan beeka uffata guyyaa sii fuudhan akka ishiin jirtu illee nan beeka waan hundayyuu nan beeka waan inni godhaa jirtu. Akka jaartiin isaa mataa keessa dhooftu illee nan beeka waan hundayyuu. Kanaafuu obsuu mana wayii obsee Jaartiin isaa kan fuudheera malee. maa guyyaa akka carqii jijjiirrataan oolu. Maal fuudhe dhalaa akkanumaa wanti taphata malee jaartiitii jedha kijibaa dhalaa biraa akkanumaatti taphata maanni kan hidhatee jira. Waraqaa si mul'ise moo dhalaa isaa waliin deemu Jaartii isaati jettiree maal beekaree guyyaa tokko as fidee jaartii isaati an jaartii isaati baay'ee mana kiyyaa jennaan hin bahu bakka inni nageessan dhaqaa jettee wajjin deemaa jirti kaa. Akkasitti argina. Lakkan kuban kaasanillee hin qabuuti. An garuu bakka daa'imti tantee jirtu argee garaa na rifatee jennaan sitti hime eega tararamu didee dirqii waliitu araramsiin hin jedhu ani tole. Ati kanatti itti argite daa'ima maaf iddeen dhufiirree jalaa fuutee maaf iddeen dhufiin. Maa meeshaa wayii immoo mallaqa wayiiti ka jalaa fuudhee dhufuuf. Aadi daa'ima Meeshaadha. kiyyaa daa'ima kiyya ta'uun beektaami maaf iddeen dhufiin. Meeshaadha jedhe. Ee meeshaadha meeshaa kiyya maaf iddeen dhufiin. La akka tamma jettu saniitti namaan mijaa'u innillee ni eega. Fuudhuufillee natti hin mijoofne. Eegullee dhiisullee ganni. Fuudhuufillee natti hin mijoofne akka argattillee daa'ima namaa tiyyaa miti ta'a isaati. Yoo yeroo achi wanna iyyee daa'ima tiyyaa ta'e naan jedhee poolisaan na qabsiise mirga akkanarraa qabu akka waan fedhe na godhuu danda'u beektaa. Kanaafuu Nan beekee suni sani jedhi caaltu amma araaramuu diddee mire. hin araaramu. Kalaas wanni biraa wanni an sii godhu hin jiruuti. Kalaas deebi bakka zaali mana zaalii kaatee dhuftee machuma deebiiti. Buna keessan dhugaa haati rakkoon hin jiru. Kanumaa fi Atillee ka deemire moo buna sii danfisa? no no an amma achi hin deebi'u dhiisiisa. Kalas taa'ee buna sii danfisaati. Laa waan akka hin fedhu dhiisi. Akkatti dhufte Ana ol seenaa. Ana ol buna seenaa. sii danfisaa taa'e bakka. Laa dhiisi hin fedhu. Rakkoon qabu taa'e. Laa hin taa'u dhiisan. An xiqqoo turee deemu. Buna sii danfisee dhufa. An xiqqoo turee deemu deeman. Kabajamtoota hordoftoota jireenyaa argitanii waan isin jettellee argitanii tan yaada isinillee argitanii sanii dhugaa qabdi isinillee garuu sodaa ni qabdi dhugama. Anillee hin sodaadhaa fi anillee hattaa yeroo araarame dhugu kana garaan keessi na gammadeetii miti. Akka ayyaadutti waa yaaddu natti fakkaatte malee araaramte sobdee namicha mujrimticha kanarraa fudhattee Akka biyya kanarraa biraa baatudha silaa an ka yaadachaadhaan namallee waa hunda silaa tolcheefii jira isiintu fedha hin qabne malee. Baga gartan wanni godhu hin jiru bakka kanaa ala wanni godhu hin jiru waan garuu ijoollee biraallee itti ergeeme akka wali araaramanii sobdee akka daa'ima kana harka galfattee kaatee isa biyya kana dhiistee akka baatu mee ni gorsa ammallee jennaan jechi namni biraa akka gorsu dubartoonni biraa akka gorsitu ni gaafadha. Kana baga gartanii warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa. Yoo wanni irra hojjette kun nu hin taane hedduu balleessiteerta abdii naan jettan illee immoo dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Sharrii fi miti akkuma isiin daa'ima ofii fudhattee daa'ima isii waliin biyya kanaa kuttuuf malee waan biraatiif miti. Osoo barbaachisaa ta'e diqaalaa isaa isarratti illee dhiistee illee osoo deemtee hangara kiyyaanii nan qocca'u. Osoo nama akkas waan godhuu danda'u hin gootu malee. Isarrattuu yoo egaa irraa fudhachuu yoo hin feene isarrattuu dhiistee osoo deemte maal waatuuti. Akkas isin jedha kana kabajamtoota horte keenya viidiyoolee isin dheeressee jira. Nageenyi rabbii bakka jirtan isiniif haa baay'atu isin jedha nagaan nu tura.